Koranaleen sadarkaa idil addunyaatti dhimma mirga daa'imman irratti xiyyeeffachuun qoratamaan akka ragaabaanitti yoo ta'e, addunyaa irratti daa'imman miiliyoona 415 gaan yakkeessa 4 mirga namoomaa irratti raawwatamuu isaati. Yakkoota daa'imman irratti raawwataman keessaa umriin isaanii otoo hin ga'in daa'imman waraanaaf fayyadamuun isa tokkodha. Karaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin seerri yakka daa'imman umriin isaanii hin eeyyamne waraana keessatti hirmaachisuu dhorkuuf ba'e akka jedhutti, daa'imman umriin isaanii waggaa 18 gadi ta'an miseensa waraanaa fi hidhannoo hidhachiisuun waraana keessatti akka hirmaatan gochuun gonkumaa akka hin danda'amne kan dhorkuudha. Bu'uuruma kanaan Itoophiyaa waggoota 27 olii fi uummata biyyattii irratti saamichaa fi ajjeechaa gaggeessaa akka hin taanetti bulchaa kan ture gareen shororkeessaa TPLF seera idil addunyaa mirga daa'immanii kabachiisuuf kutaan hawaasa addunyaa irratti waliigalee raggaasee cabsuun daa'imman maqaa uummata keessaniif hin qabsahaa jira jedhuun umriin isaanii otoo waraanaaf hin ga'in dirqisiisuun waraana ibiddaan marfame keessatti naqaa jiraachuun iccitii hawaasni idil addunyaa beekuudha. Gareen mirgaa fi bilisummaa uummata tokkoof nan qabsaawa jedhu mirga namoomaa daa'imman hawaasa qabsaa'uuf sanaa fi wabii fi gaachana ta'a malee daa'imman umrii isaanii malee labooba ibiddaa waraanaatiin akka dhuman hin taasisu. Dhugummaa gochaa seeran alaa garee kanaatiif immoo dhaabbileen falma mirga namoomaa daa'immanii idil addunyaa hedduun yeroo ammaa ragaa ba'aa jiru. Kama qalee naanta kooxaachu baala asgooddida na wayaa qaba. Mingadi laayi na wayaa nabarna. Kazaa makiinaa nabbaraa. Maqaleedhaa erga isin baatan booda dirqama na fuudhanii as dhufan. Daandiirra otoo jirru konkolaataa achi ture keessa nu buusanii nu fidan. Meeshaan tureera garuu nuuf hin kennine. Gaafa isaan dhukaasan achuma turre. Nuti rasaasa homaatu hin dhukaasne. Dabra tseen ku andi shaamata hin horum. Ya tigira hizbi na afar hizbi nu andi shaamata hin horum hin jiru. Dabra tseen waggaa kuma hin jiraatu. Waggoota kuma garuu uummata Tigraayii fi Affaaridha kan waliin jiraachuu danda'u. Qaama abbaa aangoo tokko qofaaf jedhee namni lubbuun isaa darbe isin ijaan hin agarre lakkoofsan qabani. Akka kootti osoo booji'amee gaarii ture garuu maal godha hin danda'amne. Daa'imman umriin isaanii otoo hin qaqqabiin gareen TPLF dirqamaan gara adda waraanaatti bobbaasuun ibidda saafaa keessatti naqaa jiru kunneen tarii boruu baratanii ogeessa seeraa ta'uun qaama seera cabse irratti murtee seeraa kennuun kan seera kabachiisan ogeessa fayyaa ta'uun hawaasa sababoota garaa garaatiin yaala fayyaa isa barbaachisuuf ogummaa isaaniitiin wal'aansa kennuun kan tajaajilan ogeessa ijaarsaa ta'uun bu'uraalee misoomaa garaa garaa lammiilee Tigraayiif barbaachisoo ta'an kanneen ijaaranii fi ogeessa qonnaa ta'uun ammoo qonna naannoo Tigraay ogummaa ammayyaatiin deeggaranii misoomsuun hawaasa nyaata dhabee haga buubulu rakkoo keessaa baasuu fi dhaloota hojjechuu danda'an mul'ataa fi kaayyoo isaanii karaa tambisaa jira. Nasuma maqalan yerna ka'u kimaqala man isaanii hulloom ciyamu wuxii lama ciyamna bigidimaati. Magaalaa Maqalee keessa turre achi humnaan na fudhatanii waraana keessa na buusanii. Dargaggoota hundumaa dirqisiisanii waraanatti geessu. As kan nu fidanii leenjii waraanaa fi hidhannoo tokko maleedha. Gareen kun waraana dheebuu aangoo qabu milkeessuu fi dhimma itti ba'uuf daa'imman hegeree biyya dhaalan ibiddaan ficcisiisuun gamatti haadholiin deessu Tigraayi daa'immanii fi waliigalaan hawaasni naannoo Tigraayi keessatti argamu akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaa bara 1970 rakkoo beelaatiif akka saaxilaman taasiseera. Gama kanaanis mirga nyaatanii buluu daa'immanii fi haadholii Tigraayi gareen kun cabseera. Du'aatii daa'imman Tigraayiif gara laafina homaatu kan hin qabne hooggansi garee kana ammas waliigaltee nageenyaa mootummaan federaalaa DSF cinaatti dhiisuun waraana eegalee jiru otoo rukutamaa jiruuti milkaa'aan jira jechuun odeeffannoo dharaa tamsaasuun dargaggootaa fi daa'imman Tigraayi fedhii isaanii malee akka wareegaman taasisaa jira. Gareen TPLF seera idil addunyaa kan mirga daa'immanii tiksuuf raggaasifame cabsuun boqonnaa malee daa'imman Tigraayi boru biyyaaf wabii fi gaachana ta'an waraanatti naquun ficcisiisuu itti fufeera. Yakka garee shoror keessaa kana ammoo dhaabbileen falma mirga namoomaa fi kutaan hawaasa addunyaa balaaleffachuudha qaba.